وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dhaab dhaab mee rammee aayanni kun hiikni isaa maal jechuudha? Hiikni aayataa Rabbiitu Nabi Muhammadiin nuti rahmataaf malee sin ergine yookiin gara laafinaaf malee gara addunyaatti sin ergine jiran. Ahaa. Dhuguma ammaa Nabi Muhammad rahmataaf ergame addunyaa tanaaf? Ee, rahmataan ergame Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hayyee, gara laafummaa isaa keessaa mee naa ibsuu ni dandeessaa? Guyyaa takka Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Xaa'if dhaqee da'waa godhuuf akkuma dhaqeen ummanni biyyaa da'waa irraa qeebalu didanii jechuun warri magaalaa Xaa'if akka jiranitti gabrootaas, joollees, wallaalaa, beekaa, guddaa fi xiqqaan hundi wali qabamanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhagaan tumuu eegalan. Osoo dhagaan tumanii gabroonninis karaa tarree dhaabbatanii jechuun osoo dhagaadhaan tumanii qaama isaarra dhiiga yaasaa magaalaarraa achi baasan. Ganda Xaa'if irraa moggafaasan. Maleeykaan gaaraa kan ajaja gaaraa harkaa qabu itti dhufe. Yaa Ergamaa Rabbii! An ajajameetiin dhufe. Ummata akkana si godhe kana gaara lamaan Makkaa fi Xaa'if kanaan waliin dhaha ajajii jeen. Silaa si taate akkam jettaan? Maleeykaa biraallee ta hafte fidadhuutii dirgim godhiin jaan gaan. Hay! Akkana na godhanii moo? Dhaab dhaab. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam akkas hin jenneen. Ummanni akkana na godhe kun ilmaan isaanii isaan keessaa bahu Islaama ta'uudhaan shakkaa abadan hin tuqinii jeen. Gara laafummaan kana caale eeysa jira? Na'am wallaahi rahmataan ergamte nuhibbuka yaa rasuulallah sallallahu aleyhi wasallam.